Nu lakkifsuniimi isiin nu facaase malee ufumaan hin facaane. Akkaatatti nu facaasan hin beektani. Duul nu duule hin beektani. Jaabi nu duule akka beektani. Maal isanii kan isanitti kun isan beeka hin odeessu. Wanni har'a Oromooni nam tokkotti ka waan aadaa dubbatu dhufe yoo jedhan, haa akka beektaa falfaltuu laalutti jira. Akka falfala laalu yookaan akka dhukkubaatti laalu. Maal akkana si godhe? Inni sammuu gabroome. Isaami sammuu isaa gabroome. Namni aadaa fi jibbe sammuutti gabroome. Uffata allaa gabroome. Seenaa allaa gabroome. Aadaa allaa gabroome. Sammuu allaa gabroome. Gabrummaa sammuu uf keessa baasa ijoollee. Galatooma. Gara isanii deemam achirra hin deeman tun guddoo dubbadheen ciitu isiin hun dhiiratte. Eegaa sagantaa keessatti waan arge warri eegaa nu affeertanii galatoomaa jedhaa waa'ee aadaa, waa'ee seeraa, waa'ee laguu, waa'ee seenaa jedhee tuqatee jira. Seenaaf laguu hin bira hin geenye amma gara ofitti deema. Seedii maal ta'uufi laguun maal ta'uu? Seenaaf laguu yoo sanii hin jenne seedii maal? Laguun maal waan jedhu irratti gaafiin silaa dhiyaatte atoo kan hin gaafanne sanitti. Seena jechuun afaan kee jijjiirta waan jedhu dhageettee Oromoon waaqii fula afaan abbaa oolan abbaa oolaa jedhe. Yoo ati guyyaa kana balaan na bu'e balaan na bu'etti kama bu'u inni sitti erga. Dhabe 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 yoo jette kama dhabdu immoo sirraa fudhata. Daraan dhukkube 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 yoo jette kama dhukkubdu immoo sitti erga. Kanaaf namoonni aadaa qabdu seera qabaachuu qabdi seeti qabaachuu qabdi jenna. Seetiin akka lama. Tokko ardaa jira. Ka ardaa jira inni nu kopha. Tokko nagayumatti jireenya kee keessatti waan ati jijjiirattu jira. Maal jijjiirta seeti? Wanni ati jijjiirtu kun waan hamtuu jechuu feetu waan dansaa jijjiiratta. Akkam seetan amma hin dhukkube. Dhukkubi sitti himachuu fedha. Nu warra seeti qabu. Fayyaa guddadhee jedha. Yoo fayyaa guddadhe siin jedhe ati akkan dhukkubee hin beekta afaan seenaatiin sitti hime. Fayyaa dhabe jechuu mali. Fayyaa guddadhee jedha. Kuni seeti. Lafitti jira. Yoo ati ardaa jiraa irratti waa'ee waraanaa dubbatte waraana sitti kaasanii warra aadaa qabu, warra amantii qabu. Waraanan jettu daaya jetta. Seena afaan jijjiirte. Yoo laftii gubatte ibiddi biyya gube hin jettu lolaan keessa yaa'e lolaan eega roobee lafa yaa'an lolaan keessa yaa'e. Kuni seeti warra aadaa qabutti seeti qaba. Wanni kun haganaa miti hin baay'atu. Lagu irra sanii tuquu waan fedhuuf seedii afaan kee jijjiirtaa jedhe. Waan hamtuu sila dubbattu hamtuu diddee dansaa dubbatta. Lagu laguun maali? Laguun akka hedduu jirti ijoollee. Laguu waan nyaattullee illee gatta. Fula ati waan nyaatan itti lagattu jira. Fula ati immoo waa hedduu jireenya kee keessatti fuudhallee fuudhu fuutullee laguu qabaachuu qabdaa jira. Fuudhi keessa laguu jira. Laguun maal seetan? Eegaa obboleessi obboleettii fuudhu laguun beektanii lagu sun. Eegaa maali dhiigi dhiiguuf hin fuudhu kuni laguu hin beektanii Tole asirratti Oromtichi duraa tokkotti fagoo amma gada sun isaniin hin jedhu gaafa. Hundee durii keessatti namni tokko obboleettiif obboleessa wal fuusisuu barbaada. Sulee jedhanii dhalattee jirti. Suleen tuni nama gaafasi jiru hundirra midhaata. Intalti bareeddu ilmuu fi dhalaniif kennuu barbaade warri. Akki maleetti bareeddi tuni ta namni ala baasuu miti waan jedhudha. Itti wal gahe. Isiin ammoo uf keessaa waa qabdi. Haasaa Waaqayyo uf keessa qabdi. Haadhaaf abbaan uf beekne intala. Waaqayyoo wal quba qaban isiin ammoo. Dubbatanii erga itti murteessan isiif himan. Maaliin maraattanii? Waaqayyoo laguu hin cabsinaa isaniin jedhe. Laguu Waaqayyoo cabsitanii akkamitti tun taate? Obboleessa ammoo isanirraa fudhatee jettee gaafatte yaadi kana. Ee, fudhatee jedhe. Amma eega isan laguu cabsitani anaaf obboleessi kiyya wal fuusiftani isan waliin taa'uuni ani duutti irra naa jira jettee utaaltee muki diqqaa tokko ijoolleen eegaa haguugii dandeettuu baqatti muki diqqaa tokko korte. Muki sun olii fiigee olii fiigee olii fiigee naanna fagootti hin gahin jira. Warri rifate amma. Eegaa maal godhe? Itti rifatee boo'e. Faaruu wayii tokko jira, faarfannaa tokko. Abbaan faarfachuu jalqabe. Sulee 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 morma faayaa tasiibaa tasiiqqee sibiilaa waliin yaaru miila yoo gargar baane dhaamsa sulee naa bu'e jedhee. Yoo waliin yaane, yoo waliin jiraanne jireenya, yoo gargar baane illee walitti dhaamanna naa bu'e dhaqee harka kuttu arge humna Waaqayyoo dhufe. Abbaa fiitiin waan jette, abbaa kiyya durii ati abbaa kiyya ati amma abbaa dhirsi kiyyaati an sitti hin dhufuu jette. Haadhattuu dhufe. Sulee morma faayaa tasiiqqee sibiilaa tasiiqqisa siibaa waliin yaalu miila addaan baanu dhaamsa naa bu'i jette. Haadha tiyya ati durii haadha tiyya amma haadha dhirsa kiyya an sitti hin dhufu jette. Dadhabnaan gurbaa waaman. Gurbaalleen boo'utti jira. Achi ejji akkanatti kadhadhuu jedheen. Gurbaalleen dhufee sulee morma faayaa tasiiqqee sibiilaa waliin yaalu miila addaan baanu dhaamsa sulee naa bu'i jedhe. Aaddaa kiyya ati dur aaddaa kiyya amma dhirsi kiyya an sitti hin dhufu jettee. Suleeni lafatti buute warri didde. Waaqayyo akkaataa inni itti hojjetu namni beekuu danda'u jiru. Ammallee duriillee yoo isiin lafatti buutu bineensi tokko dhufe amma leencan beektaniini leencii dhufa. Leencii dhufee warra baasa. Isanii laguuyyuu cabsitanii intala keessanii obboleessa fuusisuu deemtanii intala alatti fuudhanaa kenna jedhe leenci. Hirrifate warri. Abbaan kun qarooma wayii qaba. Eega. Intala kiyya barbaadda sii kenna sulee dhageetta jedhe amma lafa jirti isii. Fulaa obboleessi kiyya na fuudhu leenci na fuudhu jette isiilleen. Argitee fulaa obboleessi kiyya na fuudhu ha leenci na fuudhu. Abbaan waan godhe se'e. Intala sii kenna. Ulaagaa asii kaa'uun guuttaa jedhee gaafata. Hin guutaa jedhee leenciin. Waraana fuudhee harma ijjee darbatee fulaa waraanni kun bu'e darba waraana 8 waraana 8 lafa dhaabe. Yoo ati waraana kan 8 kan ittiin buune kutte intala fuutanii. Leenci waraanaatu taane 7 kutee 8 irra bu'ee laphee tanaan itti naqamee asiin bahe leenci achitti du'e gogaa leencaa qalanii dhisan. Sulee warra kana galuu jiru. Mana warraa seenuu jiru. Kootti ta'a jedhan. Ani eessa taa'aa jedhe. Barcumaa irra taa'e, barcumaan nan fuudhu eessa ta'a? Koottuun irra taa'e, ati nan fuutu eessa ta'a? Waan jedhu irratti mormiin guddaa ka'e. Suleen mana isaanii, nyaata isaanii, ejja waan hundi isaanii cufa didde. Dhumarratti eessa teetti jennaan gogaa dhiirsi kiyya sun irra taa'aa jedhe. Gogaa leencaa ka alatti isaa qabu. Wayi deemuu jira. Waan deemuu jira. Waan laguu irra ka'ee deemuu jira. Suleen taa'iree jedhanii utaaltee gogaa leencaa gubbaa ta'e. Gogaan leencaa sun akka mandiisuu dibbisee akka hangaasuu billiqee sulee fuudhee kutee. Oole galte maal jedhama achi dabarsuuf hin jiraattii jiraattu hin doone nuu hin beekne hin hojjattii hojjattu guyyaan laguuni diigamuuf yaalamte guyyaa kana hin diigamne laguu namni sila diiganii suleen biraa kutte suleen harka Waaqayyootti hafte amma ammaatti lafattu hin buune dabarte. Hayyee laguun kana waan jabaa walagachuun kan wallagachuun kan asirratti egaa asirratti laguu irratti ladu waan jedhu sanii dabaleeti. Kun amma sagantaa kiyyaa keessan isa dura waan gaggabaabsee fi laduu waan jedhu sanii dara wanni kuni waan guddoo nam dhibe. Laduun maal? Aangoo qaalluu Oromoo wanni qaalluu Oromoo fuula nam dhibde immoo isanii hin galle namaafuu hin galle. Warra hayyaana Oromoon baddee waan ofii lakkiftee facaanaani warri hayyaana galma jaarrate nu qaalluu ofiin jedhe bare. Suni qaalluu miti. Qaalluun Oromoo qaalluun hin dhalata ammallee. Qaalluun durii waa qabu jedhe. Qaalluun waa qabu beektu maqaa hurrii dagaa jedhanii yookaan immoo hurrantee dagaa jedhanii eessaa fuudhan? Hurrii keessaa fuudhan. Akkuma dhugeeffattee dhibaattee ani beeka dhuga ammoo hin imalle. Tole hurrii dagaa akkamitti argame? Tissituu loonitti ijoolleen loon tissitu. Ifaa wayii garte bosona keessatti. Ruufaan mara. Ifa yoo sadiin jedhu waan akkami seeta? Yoo roobinuu ijoollee waan jettu sabbata waaqa jettu kana waan diimtuu fi adii fi maaliif tokko haddoo tokko waan qabaatu tokkottanii waa'ee akkana kana kanaan maramee immoo kan ifaan irra ifu ijoolleen argatta. Horiitee biri dhufte. Biri geennaan dhabde. Irra deebite. Irra fagaannaan galte ibsaa. Itti horiitee dhufte biri geennaan dhabde. Guyyaa tokko guutuu ta'e. Warri kun bira gale. Bira galee waan akkana argine waan jedhu himi. Maanguddootti tolchanii lafa kalee san loontis dambeena maanguddoota agarsiisa jedhanii deeman. Maanguddoon qabattee gulkaate akkum jedhii ilkaanii lafa fagoo yoo ejjitu maanguddoolee argitee fa'a. Yoo mirgeettu jalaa baatee dhabde wanni kun. Waan ta'e wallaalan. Eegaa amma yaad isa gabaabsatanii malee isiin dheeraa qaalluu kana qabatamuu dadhabame. Yoo qabatamuu dadhaban amma deebi'anii raadduu barbaaduu jalqaban. Raaga barbaadan. Raaga barbaadanii raaga argan. Raaga arganii gaafatan. Gaafannaan kuni qaalluu seera qaalluutti galma jaara waan akkanaa godhaa egaa gaafas asiin dura qaalluun hin jiru. Galma akkana waan guddoo jaara raagi kun nama oduu wayii dhaga'ee oduu waaqaa dhaga'ee waa odeessu kaa qareeru moosaroo kana beektu. Akkanatti argattanii fudhattanii waan jedhu irratti gorsa kennee akka inni deeme suni hime suni dhaqanii fuudhanii guyyaa fuudhanii laduu harkaa qaba. Laduu jechuun aangoo qaalluuti sibiila tokko maqaa isarraa dhaga'an haga ammaa sun wanti dabarsuu jira. Qaalluuni laguu guddoo qaba. Qaalluuni seeti qaba. Qaalluuni hin muudama. Qaalluuni waan nama waan hin beekne soorata. Mana keellee hin dhaqu. Waan hin beekne illee soorata. Waan namaallee hin nyaatu. Homaallee namarraa fudhata. Biyya in eebbisa. Abbaan gadaa yoo baallii fuudhe qaalluu bira dhaqee eebbifama. Gadaa cuuf keessatti. Qaalluun sun haga ammaatti gurrantee dhagaa hundeen isa hin jiraatu. Gaaf durii laguun hin cabin, gaaf durii seetiin hin cabin, qaalluun yoo du'u reeffi isaa hin fudhatamaa ture. Takki lafatti hin awwaalu. Nama lafatti awwaalu eegi Miniliki dhufe qaalluu afalatti diidoo lafatti awwaala. Eegi Miniliki dhufe achiin durta qaalluu lafatti hin awwaale reeffi isaa namni hin galle. Hurriitti bu'aa hin fudhatama. Namni qara awwaalame afalatti diidoo jedhe qaalluu lagammaatti hin dhalata. Qaalluu yoo dhalatu tokkuma. Qaallittiin tokko dhalatti. Qaallittiin tokko dhaltoo jennu qaalluun kuni qaallittii fuudha. Qaallittiin inni fuudhu suni lamin dhaltu tokko dhalti. Tokkochi suni mataan akkuma dabballee kana gudureessanii guduruu qaba. Mataa sana haadanii isi dhiigin buusanii akkasii guddata. Qaalluu keenya ammaatti hin jira. Goolloo godaanaa diloo jedhani guyyaa har'aa gadaa dhiban jaldeessaa kan namni laduu harka qabu. Qaalluu hundee warra hurrii dagaa sun qaalluu karrayyuutii jedhe. Egaa gaafiillee reefu heddummatte armarra yoo sanii dhaabe gaafii teessan reefu san deebise. Waan hafe sun immoo ijoolleen kun barattooti na yaadachiifte maaltu jira seena? Waa'ee mirga dubartii reefu jenne. Yoo mirga dubartii jennu suni ulaa seeraatti dubartii yaamane abbaatti muranii jedhe. Aangoo dubartiin gadaa keessa qabdu irratti naasofnee mana kiftaanaan jedhe moo amma dhiifama jedhallee ni haasa aangoo sun irratti. Dubartiin egaa gadaa keessatti ijoollee aangoo guddoo qabdu. Armaan dura sanii himee dubartiin abbaa gadaa taatu dubartiin haadha gadaa taatee sanii jedhe. Dubartiin abbaa gadaa waan taaneef kuni seerum waaqayyotti nama uume dubartiin namni qa'eetti dhalateetti abbaa gadaa ta'a. Dubartiin qa'eetti dhalatte deemtee qa'ee dhibitti jiraatti. Kuni seera waaqaati. Argitee warri kaanuu sulee qa'eetti dhalateetti hambisuu barbaannaani laaguu jedhe waaqayyo jala fudhate. Kanaaf dubartiin qa'eetti dhalatte godaanuu qabdi, fuula dhibitti fuudhamuu qabdi, yoo fuudhatte namni qa'ee ofiitti abbaa gadaa ta'a jedha tokko. Aangoon gadaa keessa qabdu maali? Abbaan gadaatu odoo haadha manaa fuudhini baalli fudhachuu hin danda'u jedha abbaa gadaa ta'uu hin danda'u jedha. Tokko. Filmaan gadaa keessatti Adulaa jahan warra jedhamu jira. Adulaa jahan garba 30, hayyuu garbaa ka 30, hayyuu meedhicha ka 30, hayyuu 66 ka filmaatii deemu keessatti hunda koo ka dubartiin irra jajjabaa jira. Akkam irra jabaa? Yoo isa teessumti mana kanaa hundi hayyuu tokko irratti walii galtan, filmaata isaarra walii galtan, dubartii tokko kaatee dur dhaabbatte hin dabruu. Isiin tokko manni kun qooqii guddaa. Seerii fuula kanatti mirgi guddaa kenneefii jira. Lammeessoo, guyyaa baallii abbaan gadaa wanti dabarsu. Nami baallii dabarsiisu dubartii jedhe. Akkamii baalli akkam daba? Baalliin abba gadaatti abba gadaa irra fuudhu hayyootii hedduun hin jirti. Makkalii hin jira. Yaa fi hubi hundinuu tokko itti qooda fudhachuu hin dandeenye. Abbaa baallii irraa fuudhanii abbaa baallii kennuu waliin dhufa. Namii gargarii jala kana hoffaltiin galchu ka aangoo jidduu ejjee gargar nagayaan baasu haadha mana abbaa gadaa ka baallii irraa fuudhaniiti. Yoo isiin bira hin jirre warri baallii fudhachuu hin danda'u, waliin kennuu hin danda'u. Isii malee immoo namni dhibii kaa'uu hin danda'a. Bakka buusu hin danda'amu. Gadaa keessatti dubartiin mirgallee gugurdaa qabdi, aangoollee gugurdootaan qabdi jedhe. Hayyee, wanni jiltii tolfamu ta keessaa tokkummaan haadha mana malee abbootiin gadaa ofitti hojjettu hin jirtu, waliigalatti walqixxummaa qaban. Sagantaan itti fufama gara gaaffii deebiitti deebinee booda immoo carraa warra barattoota isaanii sanaaf carraa laanne jechuudha. Barattoota isaan barsiisanii fi waan jedhanii fi qophoo barsiisan. My question is, since the Gada system, like you say, you can be a Gagana to a female, and let's say, since it's Oromo, when will we get freedom and we will practice the Gada system? And since the value we used to live in doesn't exist anymore, how are we going to practice Gada system? Meaning, would this affect our future as well? Meaning, are we still going to follow the old Gada system, or are we going to follow the Gada system based on current events? Meaning, the guys who go to school as well as the ladies, he's sitting next to me, who all go to the same school, and when it comes to ruling, according to the Gada system, are we going to still practice the old one, or how is the Gada system going to change, or meaning about the females? Gaafiin isii waan Gaaffiin isii waa'ee sirna gadaa kana dubartiin abbaa gadaa ta'uu dandeettu, haadha gadaa ta'uu dandeetti kan jedhurraa kaka'e seera gadaa kanatti dhufahoodhaan yoo Oromoon bilisa baate seera gadaadhaa yoo hojiirra oolchina ta'e akka amma jedhametti dubartiin abbaa gadaa qofa taate, haadha gadaa qofa taate, haala amma jirrutti biyya baratame keessatti guddatte kana keessatti barannutti ammoo dhiiraa fi dubartiin illee qixa barnootas qabdii dandeettiis akkasuma qabaachuu malti. Gaafa bilisa baanee sirna gadaa kana hojiirra oolchinu sila seera gadaa kan durii sanumaan deemna moo waan irraa jijjiirru ni jiraa kan jedhu gaaffiin. Egaa gaaffii dansa gaafatte. Bareeda gaaffiin isii. Gaaffii bareedduu. Gadaani bifi durii dullatti tanaani deemtee duranaan yoo bilisa baane gadaa ta'an akkasitti suni bullamoo bifa haaretti deemte waan jedhu na fakkaate akkasiyyuu. Yoo sun ammoo dubartiin yoo immoo akka ammaan deemte keessa aangoo hin qabdu deemsi isii akkam jechuumi? Dura waan duratti sanii himuu fedhu waan gooyin qabdii mirgi isiilleen guutuu tokkommoo anilleen hin murteessu atilleen hin murteessitu namu hin murteessu. Yoo Oromoon bilisa baate Gadaan akkanatti deemti jedhee ardha ani dubbachuu yookaan murteessuu hin danda'u. Abbaan Gadaa qabaallee harka qabullee murteessuu hin danda'u. Kuni qabeenya Oromootiif bilisummaa waan badee ali jiraati. Gaafa wanni baddee ali jirsun nuu galte maanguddoota qabnaa, beektota qabnaa, hayyoota qabnaa gaddeeffatanii itti wal gaafatanii akka irri jirtii kanatti irri nuu jiri jedhanii waan itti walii galanii waa'ee Gadaa haasa'uu danda'anii jedha.